Hayyee, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. Obboleewwan, insha Allah darsii keenya dabarte keessatti hanga shartii takka ulaagaalee salaataa sagalanirraa hanga jahaffaatti ilaallee turre, yeroo isaan keessa jiran waliinu waa hundaa'uu ilaallee turre jechuudha. Har'a ulaagaa torbaffaadharraa eegala. الشرط السابع bakka jedhurraahi shuruuxa torbaffaa takka ulaagaalee sagalan salaataatirraa agarteedha torbaffaadhaa ilaallaa jechuu Rabbiin fedhe. Namni tokko gartee dursee akka islaam ta'uu qabu ilaallee turre, achirraa kaafnee hanga jahaatti ilaallee turre jechuudha. Shartiin takka ulaagaan jahaffaadhaa awuraa ofiidhaa, qaanyii ofiidhaa haguuggachuu takkaahuu sattarachuu. Isiin tun garteedhaa yoo hin sattaranne ilmi namaa kun osoo danda'uu salaanni isaa hin jirtu, baduu irratti walii galee warri ahlul ilmiidha. Awuraan dhiiraadhaa gartee handhuurarraa hanga jilbaatti jilbii keessa ol waliin, ka dubartiidhaa mootuu fuula malee garteedhaa bilisa taate. Gabrittiin akkuma dhiiraati handhuuraa fi jilba jidduu waan jiru dhoyfachuu dandeessi. Kana jechuun bakka isiin hin dhoyfatin sallaalaa jechuu miti. Dubartillee garteedhaa yoo isiin fuula qofti haftu jee, bakkummaan nu barbaannuyyuu fuuluma saniin jee gartee fuula keessa ilaaluun hin jiru jechuudha. Maalufuu fuula san garteedhaa isiin wanti hambifteef gartee salaata jirtiidhaa fi takkaafuu garteedhaa akkas waan ta'eef jecha nu bakkummaan irraa barbaannu sani jettee fuula keessa ilaaluun haraamii beeke. Yoon ifi gartee akka isaa ijjiitti si buute gaa suni Rabbiinuu si laaffisee ajaa'ibatti ilaallatte, lammata itti ol jettee hin deemin jedhe. Namtichaatu akki jee takkitti ilaaluun eeyyama jedhanii takkitti masanuu ilaalee hin quufne jedhee jedhee dhaabatee ilaalaa oolee duraa duubisi. Sii gala, akkas jechuu miti, takkitti isa yoo diingata ijjiitti si buute jechuudha. Kanaaf akkasii inshaallah. هيا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشرط السابع، ولاغالي قرتي سقلن شروط صلاة ترى ولاغالي صلاة سقلن رات الربفة، دخول الوقت، يرون صلاة سين رجل yeroon salaata namni salaatu yeroon itti salaatan gahuudha. Yeroon salaataa seenuudha jedhe. Haya. والدليل ragaan kanaa mootuu من السنة hadiisaarra. Hadiisa ergamaa Rabbiitirra، حديث جبريل، حديث جبريل جه عليه السلام، أنه جبريل كن قرتي عم النبي إرجما ربي كان في إمامته صلاتين جتشو في أول الوقت yeroo jalqaba keeysatti وفي آخره yeroo boodaa keeysatti illee. فقال نجي إيجسني يا محمد، يا محمد، الصلاة صلاني بين هذين الوقتين، jidduu garteedha kanneen lamaanitti je'en, yeroo jidduu amma ittiin si salaatee kana lamaanitti je'een jechuu. Hadiisa Ibnu Abbaas irraa nu odeeffame keessatti رضي الله عنه ergamaan Rabbii gartee akki jee Jibriil kun beeytii biratti garteedha naan salaate jedhe. Guyyaa tokko salaatuma kana zufuriidhallee hanganatti salaatanii dura isaati irratti jechuudha. Yeroo jalqaba isaati irratti salaatanii, asrillee jalqabuma inni irratti salaatanii, guyyaa itti aanu hanga subiitti jechuudha. Guyyaa itti aanullee deebi'ee haaluma wal fakkaatuun asrillee xiqqoo zufrillee gartee gama boodaatti, asrillee gartee ka jalqaba gaaddidduun gurbaadhaa hanga isaan qixxaatu tokkotti godhe, yeroo guyyaa lammataa deemootu gaaddidduun isaa hanga lamataa salaatan jechuudha. Ishaa'illee jalqabuma irratti ka dura salaatin hanga gartee sulusa illeelitti eeysisee salaachunii ture. Booda sanii akki je'een yaa Muhammad je'een, yaa Muhammadu، هذا الوقت gartee هذا وقت الأنبياء je'een من قبلك، kuni gartee yeroo ambiyoonni itti salaatanii bar Muhammad naan je'ee gartee ergamaan Rabbiidha. Eegasanii gartee maal je'een? والوقت ما بين هذين الوقتين، bar yeroon salaataa tuni garteedha jidduu yeroo wanta lameenitti naan je'e ergamaan Rabbiidha. Kanaafuu salaanni yeroodha qabdiiti. Yeroo jalqabaarraa hanga inni garteedha salaanni kun ittiin seenitti salaata saniin moggaafama, yeroo san keessa salaachuudha barbaachisaa jechuudha. Kanaaf jecha salaanni garteedha yeroodha qabdi. Yeroo malee gartee salaachuun hin danda'amu jechuudha. Ragaan kanarra ammallee وقوله تعالى، jecha Rabbii ol taheeti. إن الصلاة، akka jee Rabbiin، إن الصلاة، bar salaanni كانت taatee jirti على المؤمنين، mu'mintoota irratti كتابا، dirqama taatee jirti jee، موقوتا، gartee dirqama yeroodha. Yeroo keessatti dirqama godhamtuu taatee jirti jechuu. Yeroo qabdi. Wanti salaanni hunduudha. Ay takkahuu itti baane mafruudan dirqama taatudha jechuu itti baane garte. Mafruudan dirqama godhamuudha dirqama godhamte fil awqaati yeroowwan keessatti. Akkas jechuun salaanni subillee yeroo qabdi malee waytii magriibaatti subii salaachuun hin dandahamu. Waytii ishaa'iitti gartee zuhrii salaachuun hin dandahamu. Yeroon hunduuhuu yeroo qabdi salaata tokko salaachuudhaa fi dukuulul waqti yeroon salaataa seenuudha jedhe. Waddaliilu ammallee ragaan al-awqaati yeroowwanii jechuu qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii ol taheeti. Aqimi salaata yaa Muhammad salaata dhaabi salaati jechu liduluuki shamsi gartee dabiinsa aduutirra hogguu aduun dabderra ilaa ghasaqi leyli hanga garteedha halkan walakkaatti hanga halkan walakkaatti salaati je'en. Akkas jechuun yeroo aduun dabderraa zufriirraa eegaliiti asriidha magriibaa fi ilaa ghasaqi leyli hanga ishaa'iitti salaati. Gartee zufrii asrii magriibaa fi ishaa'ii. وقرآن الفجر أمو قرآن فجري لا صلاة فجر يجو صلاة فجر اللي قرتي لا تاتي جرتي يجو وقرآن الفجر قرآن فجر لا تنمو يسلي صلاة لا قرتين صلاة إن قرآن الفجر بر قرآن فجر تكا صلاة فجر تني كان تاتي جرتي مشهودا كفمت تاتي كملائكان كيس دفت ملائكان هلكان سيغا بلتي وجتا بلتي سيقل ميسا بلتي يرو اتوال هجرا تاتي جرتي إذا إن قرآن الفجر كانت مشهودا أكس إجتشو قرتي وقوله تعالى جتش إرجما ربي في قرتي القبر راهل الله الشرط السابع بكل الوقت يرون صلاة سين رجع يرون صلاة الصلاة تكون قهود أجن تربفان رجان كان من السنة حديث الرا حديث جبريل جتشو عليه السلام أنه جبريل كن عم النبي يرجم ربي في قرتي إمامته صلاتين في أول الوقت يروج الكبا كيست اللي صلاتنت وفي آخره يرو آكرا بودر كيست اللي صلاتنت فقال جئن يا محمد يا محمد الصلاة سلاني بين هذين الوقتين جدو ليكن لمن جدوتي سلاني بقاتي يرو لمن كان كيستي صلاة دنديسا أجئن يرجم ربي يرو لما صلاتني جدو yeroo jalqabaa akkuma jenne san durarra salaatanii boodallee boodarra salaatanii jidduu kana lama salaatu dandeessa jee. وقوله تعالى أما اللي رجان جت ربي والتهيتي إن الصلاة سلانتون كانت تاتي جرتي على المؤمنين مؤمن توترتي كتابا درقما موقوتا يرودا تاتي جرتي درقما يرودا يرو كيست صلاة تجتو أي مفروض أن تكاهو أما اللي درقما قد أمتيتي جرتي في الأوقات يروون كيست درقما قد أمتي صلاة نجي جت ربي. أما اللي والدليل الأوقات رجان قرتيلا سلانتو يرو كيست تقولا قوله تعالى جت ربي والتهيتي أكيد رب أقيم الصلاة يا محمد صلاة دابي يغرتين ومرأة به صلاة محمد القرآن الجماجر ملك أقيم الصلاة صلاة دابي لدلوك الشمس دبو يوكهو جلتشو أدو ترى إلى غسق الليل حنقها الكن ولكات وقرآن الفجر أما اللي قرآن فجر اللي صلاتي يكون صلاة فجر اللي صلاتي يكون إن قرآن الفجر بركرتين صلاة فجرتون كانت تاتي مشهودا في دم تورة تاتي تكالو فم تورة تاتي ملائكوني كيس دفني رغابة حمتو جچو تاتي جرتي صلاة فجر اللي صلاتي جي قرآن الفجر وانت جانيف جان قرآن غرتي صلاة فجر كيس قرآن ديري سوران قرآن يسين ركع عالم وان تعرف أكست أنافو قرآن الفجر وقرآن الفجر قرآن فجر اللي جچو صلاة فجر اللي صلاتي إن قرآن الفجر قرآن فجر لا تكا صلاة فجر لا تاتي جرتي كانت تاتي مشهودا أفهمت لتاتي كملائكوني خيسر خيرو سنجد. الشرط الثامن أما اللي سجل نرى أولاغان سديتفا استقبال غرغلودا قبلة القبلة غرتي كما قبلات قبلة كان غرتي غرغلني غا مكة غرغلودا برباكيس نمني كون أكون في غرغلين صلاة وان تيتي والدليل رغان كان ما قوله تعالى جج ربي التهيتي أكجو ربين قد يا محمد ودقمت يجو نرى نقر تقلب وجهك غرغل توفو لك يتي غرجي تي أغرجي في السماء جتون إلى السماء كما سميتي وقواتي فولك غرغل تي أغر فلنولينك غرسي غلتنا جئن تي أغراتي غرتي وحي بربادو الأف كان محمد سميك لكيسا للا لجي وإذا كان ربين غرتي قد نرى والله دقمت تي غرّ قد نرى والله رقمت نقرة تقلب وجهك غرغل تشوف لك يتي في السماء سمي كيستي يجون إلى السماء كما سميتي فلنولينك غرسي قلتنا قبلة غرتي جهة ترضاها أتجالة تغرسي قلتنا هجي. Nabi Muhammad kun gama beeytii Makkaa kana hogguu barbaadu jaalatu kana Beeytil Maqdis jibbe. Laa, hin jibbine. Gartee jaalaluma xabiicii, gartee ka namni akkanumatti jaalatu kana bakka kana jaalata jee. Gartee tammootuu beeytii Beeytil Maqdis kana immoo shari'aan jaalata jaa. Shari'aa Rabbii tochii garagali je'eeni shari'aadhaan isii jaalata. Kan immoo jaaluma garteedhaa namni silaa jaalachuu qabu biyya ofiiti akkas jaalata jaa. Fawalli je'een eegasii Rabbiin. Fawalli garagalchi. Wajhaka, gartee fuula kan kee. Shaxara al-masjidi al-haraami, gartee gama jihaa masjid al-haraamitti garagalchi. Waxaytumaa kuntum, yaa ummata mu'minaa, isinilleeni bakkuma taatanitti, waxaytu bakkuma maa kuntum taatanitti illee yoo taatan jechuun, fawalluu garagalcha wujuhakum fuula keeysan shaxarahu jihaa isaadha gama beeytal masjidul haraam kanatti garagalchaadha nuun je'a Rabbiin. Kanaaf namni tokko yoo salaatu dirqama gama qiblaa jihaa masjidul haraamitti garagalee salaachuutu qaba jechuudha. Garuma feene garagalee salaannee akkasitti dubbiin garteedha shiimoon bishaan hin fixattu jechuudha. Akkasi. Asharxu taasi'u, ulaagaa saglan garteedhaa salaatatirraa ta saglaffaadhaa fi ta dhumaa, anniyyatu, niyya. Namni kun gartee niyyachuudha qaba hogguu salaatu. Niyyaa hogguu jennu, nawaytu salaata an usallii ma'a aljamaa'a gartee zuhri jedhan, akka tokko jedhan gaanii beeytaniini, anni nawaytu zuhra an usallii ma'a aljamaa'a akkas jedhan se. Namni gariin kanaa waajjumma godhe akkana malee salaanni waan hin qeebalamne si haamee. Akkasii mi dubbiin laal gartee. Anniyyatu niyyachuudha namni tokko salaachuu. Wamahalluhaa, mahalliin takkaa bootaan niyyaa tanaadha lukaa fi gartee ijaa fi gartee waan birootii miti. Alqalbu, qalbiidha jedhe. Niyyaan tun eessatti niyyatamti jennaan qalbiitti niyyatamti. Qalbima kan kee kanaani gartee niyyatta jechuu. Wattalaffudu, dubbachuun, bihaa niyyaa tana. Akka amma jenne kana, inni nawaytu salaatu zuhri arba'a raka'aati ma'a aljamaa'a jechuu kana faa jechuudha. Kana jettee dubbachuun gartee bid'atun, baasaa fi madana takkaahuu waan hin jirre jechuu baasa. Waan haaraya guyyaa keessa bahe jechuu ta shari'aa keessa hin jirre. Kanaafuu isin dubbatan jedhe. Waddaliilu ragaan hadiisu hadiisa gartee ergamaa Rabbiiti. Akki jedhee, innama al-a'maalu, amiira mu'minaa irraa yoo odeeffame egaa bakka hedduu jira hadiisni kun ni beektan. Innama al-a'maalu, bar dalagaan, binniyyaati niyyaadhaani. Binniyyaati niyyaadhaani jedhe. Innama al-a'maalu, bar dalagaan, binniyyaati niyyaadhaani, takkaahuu dalagaan tun kafayyaa taatu niyyaadhaani. Namni kun yoo niyyate malee hin ta'u jechuudha. Wa innamaa likulli imri'in, bar cufuma ilma namaatiifuuhu, maa nawaa, ee sawaabu maa nawaa jechuu. Waanuma inni niyyateetu takkaahuu galatuma waan niyyateeti argataa jedhe. Eega waanuma namni kun ofuma niyyatee dalagaa gaa'e. Akkasii waanuma niyyate kanatu isaaf taha jedhee dubbiin niyyaadha jechuudha. Namni gartee garaa Rabbiitii fi ergama Rabbii keessatti godaane godaansi isaa karama ergama Rabbiitii fi Rabbiitti jedhe. Takkaahuu gartee imra'atan yankihu walli jiraa miree ummata keenya bakka isin jaalattan. Yoo intala takka illee fuudhuudhaaf deeme gurbaan niyyaan isaadhaa ilaa maa hajara ilayhi jedhe. Kanaafuu qalbiidhaan niyyatan malee niyyaa dubbachuun haraami jechuun bid'aadha jechuun bid'aa baasaa fi madana waan guyyaa keessa dhufe waan shari'aa keessa hin jirre. Kanaaf akkasitti niyyaan tun gartee qalbimaan niyyanna jechuudha. Qalbimaani niyyanna malee inni nawaytu salaata arba'a zuhri raka'ati arba'a raka'aatin ma'al jamaa'a faa jechuun suni hin taatu, bid'aadha. Haala kanaan niyyanna jechuun inshaa Allah darsii teenyaarraa asirratti dhaabna. Yoo Rabbiin fedhe bakka itti dhaabne kanarraahi guyyaa boriidhaa itti fufna yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Galatoomaati, namni gaafii qabatee jiraattan ni.